Mee jechoota keessatti jalqabbii jechaatii fi walakkaa jechaatii fi maayii jechaatti maal fakkaatanii? Maaliif akka gartee duraan barreeffaman sanirraa adda addatti dhufan jechuu. Haaya, amma asitti yeroo kophaa isaanii dhufan jechuu, akkuma dabarsine sanitti yeroo kophaa isaanii dhufanii aliifama akkana fakkaata, jalqabbii jechaatti kana fakkaata, walakkaa jechaatti kana fakkaata, maayii jechaatti akkana fakkaata jechuudha. Akka sadiitti dhufa jechuudha maayii jechaatti aliifummaan kun. Baan kophaa isaatti kana fakkaata, jalqabbii jechaatti kana fakkaata, walakkaa jechaatti kana fakkaata, maayii jechaatti kana fakkaata. Taan kophaa isaatti kana fakkaata, jalqabbii jechaatti kana fakkaata, walakkaa jechaatti kana fakkaata, maayii jechaatti kana fakkaata. Gosa sadii dhufe jechuudha mataan kun. Amma afaan Arabiitti gaasitti kanaan taa maftuuxaa jaaniin. Taa maftuuxaa jechuun taa banamtuu jechuudha. Taa banamtuu jechuudha. Hamma kana 0 kaanii qabxii lamarra kaan kun immoo taa marbuuxaa jaaniin. Taa marbuuxaa jechuun taa hidhamtuu jechuudha. Ta hoggaa garii osoo qaraatii keessatti yoo isii nama fakkeenyaaf irra dhuftee isii irra dhaabuu barbaanne akka haatti irra dhaabna jechuudha. Akka haa sukuuna gooneetti irra dhaabnaa jechuudha. Kun ammallee egaa isuma taa marbuuxuma san taate hoggaa isiin harfii gartee isii duraatti hidhamtee maayiitti hoggaa argamtu kana fakkaatti jechuudha. Saan kophaa isaatti kana fakkaata, jalqabbii jechaatti kana fakkaata, walakkaa jechaatti kana fakkaata, maayii jechaatti kana fakkaata jechuudha. Haaya, jiim kophaa isaatti akkas fakkaata, jalqabbii jechaatti kana fakkaata, walakkaa jechaatti kana fakkaata, maayii jechaatti kana fakkaata. Haa kophaa isaatti kana fakkaata, jalqabbii jechaatti kana fakkaata, walakkaa jechaatti kana fakkaata, maayii jechaatti kana fakkaata. Khaa kophaa isaa akkas fakkaata, jalqabbii jechaatti kana fakkaata, walakkaa jechaatti kana fakkaata, maayii jechaatti kana fakkaata. Daal kophaa isaatti kana fakkaata, jalqabbii jechaatti kana fakkaata, walakkaa jechaattii fi maayii jechaatti inni tokkuma jechuudha. Haya, daal kophaa isaatti kana fakkaata, jalqabbii jechaatti kana fakkaata, walakkaa jechaatti kana fakkaata, maayii jechaatti illee kanuma fakkaata jechuudha. Walakkaa fi maayiitti illee harfiin jahan suni waluma fakkaatanii jechuudha. Haya, raa kophaa isaatti kana fakkaata, jalqabbii jechaatti kana fakkaata, walakkaa jechaatii fi maayii jechaatti illee waluma fakkaataa jechuuraan. Haya, zaayi kana fakkaata, jalqabbii jechaatti kana fakkaata, walakkaa jechaatii fi maayii jechaatti illee gosuma takka fakkaataa jechuudha. Siin kana fakkaata, jalqabbii jechaatti kana fakkaata, walakkaa jechaatti kana fakkaata, maayii jechaatti takka dhuma jechaatti kana fakkaata. Shiin kophaa isaatti akkas fakkaata, jalqabbii jechaatti kana fakkaata, walakkaa jechaatti kana fakkaata, maayii jechaatti kana fakkaata. Saad kophaa isaatti kana fakkaata, jalqabbii jechaatti kana fakkaata, walakkaa jechaatti kana fakkaata, maayii jechaatti kana fakkaata. Daad jalqabbii kophaa isaatti kana fakkaata, jalqabbii jechaatti kana fakkaata, walakkaa jechaatti kana fakkaata, maayii jechaatti kana fakkaata. Haya, xaa kophaa isaatti akkas fakkaata, jalqabbii jechaatti kana fakkaata, walakkaa jechaatti kana fakkaata, maayii jechaatti kana fakkaata. Dha kophaa isaatti akkas fakkaata, jalqabbii jechaatti kana fakkaata, walakkaa jechaatti kana fakkaata, maayii jechaatti kana fakkaata. Ayn kophaa isaatti akkas fakkaata, jalqabbii jechaatti kana fakkaata, walakkaa jechaatti kana fakkaata, maayii jechaatti kana fakkaata. Haya, ghayn kophaa isaatti kana fakkaata, jalqabbii jechaatti kana fakkaata, walakkaa jechaatti kana fakkaata, maayii jechaatti kana fakkaata. Fa kophaa isaatti kana fakkaata, jalqabbii jechaatti kana fakkaata, walakkaa jechaatti kana fakkaata, maayii jechaatti kana fakkaata. Haya, Qaaf kophaa isaatti kana fakkaata. Jalqabbii jechaatti kana fakkaata. Walakkaa jechaatti kana fakkaata. Maayii jechaatti kana fakkaata. Kaaf kophaa isaatti kana fakkaata. Jalqabbii jechaatti kana fakkaata. Walakkaa jechaatti kana fakkaata. Maayii jechaatti kana fakkaata. Laam kophaa isaatti akkas fakkaata. Jalqabbii jechaatti kana fakkaata. Walakkaa jechaatti kana fakkaata. Maayii jechaatti akkana fakkaata. Miim kophaa isaatti akkas fakkaata. Jalqabbii jechaatti kana fakkaata. Walakkaa jechaatti akkana fakkaata. Maayii jechaatti akkana fakkaata. Nuun kophaa isaatti akkas fakkaata. Jalqaba jechaatti kana fakkaata. Walakkaa jechaatti kana fakkaata. Maayii jechaatti akkana fakkaata. Haaya. Waaw kophaa isaatti akkas fakkaata. Jalqaba jechaatti illee akkuma kophaa san fakkaata. Maaliif harfii isatti aanutti hin hidhamu. Walakkaa jechaatii fi maayii jechaatti illee waluma fakkaataa jechuudha. Haa kophaa isaatti akkas ni fakkaata. Ammallee akkanatti illee ni katama jechuudha kophaa isaatti. Jalqabbii jechaatti kana fakkaata. Walakkaa jechaatti kana fakkaata. Maayii jechaatti kana fakkaata jechuudha. Akka adda addaa katabama jechuudha. Haa laam aliif akkuma nuti baranne inni laamuma aliif itti hidhanii jechuudha. Hamzaan kophaa isaatti kana fakkaata. Jalqabbii jechaatti kana fakkaata. Walakkaa jechaatti kana fakkaata. Maayii jechaatti akka afurii dhufa jechuudha kun olaana. Kophaa isaattis ni dhufa. Alif irraas ni taa'a. Waaw irraas ni taa'a. Yaa irraas ni taa'a jechuudha. Hamzaan. Haaya. Yaa kophaa isaatti kana fakkaata. Jalqabbii jechaatti kana fakkaata. Walakkaa jechaatti kana fakkaata. Maayii jechaatti akkana fakkaata jechuudha. Darsii teenya gaata irraa asumatti raawwanna. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هايا الدرس الثالث برموتا صدفة. الحروف بحركة الفتح. حرفي كوبي أفان أربعتنا فتحة وجيني أما أنت نقرانا يتشو. أكما بينو تيجا أكما أفان أروموتي اللي قرتي دبيفتو جباب دوفي دبيفتو إيرتون جرتو أفان أربعتيس دبيفتو جباب دوفي دبيفتو إيرتو تجرا جتشو. Fakkeenyaaf dubbiftuu gabaabduu hoggaa jennu fatxaa fi kasraa fi dammaadha jechuudha. Kunoo fatxaan kanaa ga'a. Fatxaa ta'e harfii gubbaarra teessi, kasraa ta'u jala teessi, dammaa ta'u immoo gubbaa akka waaw xiqqaatti gubbaarra kaayanii jechuudha. Amma sadeen kuni afaan Arabaatti harakaa ja'aniin jechuudha. Afaan keenyatti immoo yoo gartee hiikkannee nuti fahamuu barbaanne, hubachuu barbaanne dubbiftuu gabaabduu jennaani jechuudha. Haaya amma asitti gaa fatxaa qaraana jechuudha. Amma waan gartee ammallee qubee afaan Arabii tana 28 maqaa isaanii akka gaariitti hubannee bakka isaan irraa bahan akka gaariitti hubanneef jecha ammallee waan gartee yoo fatxaa nuti irra keenya fakkeenya baa gubbaa yoo fatxaa keenye ba ja sakandii takka qofa jechuudha. Yoo kasraa jala keenye bi ja, yoo dammaa gubbaa keenye bu ja. Yoo hangana hubanne wanni booda laallee hamzaa fatxaa a, baa fatxaa ba, taa fatxaa ta wanni jennuuf hin jiru jechuudha. Ijumaan laalleeti yoo fatxaan gubbaarra jiraate ba tahuu nu hima jechuudha. Yoo kasraan jala jiraate bi tahuu nu hima jechuudha. Yoo dammaan wanni waaw xiqqoon sun gubbaarra jiraate bu tahuu nu hima jechuudha. Yoo akkasitti hubannee irra daddafnee bakka gartee qaraatii walitti qaraanutti hedduu nu gargaaraa jechuudha. Yoo immoo akkasitti hin qabannee takkuma takkaan saa fatxaa sa jaa fatxaa ja jennee malee bakka walitti dirree walitti qaraanu sanillee yoo mataa sanii hin qabanne xiqqoo nu dhibaa jechuudha. Kanaaf jecha nuti amma akkuma isaan jiranitti qaraana akka sammuu keessa akkasitti nu seenuuf jechuudha. Haaya a ba ta tha ja qubeen hundi ni qallatti jennee miti akkasi qaraana. Ba hin jennu, ba ta hin jennu jechuudha. Ba ba maaliif ba isin jennee hin furdifnu, be isin jennu iddoo tanatti. Iddoo baatii fi iddoo be ba ba akkasi qaraana jechuudha. Huruufa hunda akkasi qaraana jechuudha. Ta tha ja akkasi qaraana. H, Kh, D, Th, R, Z, S, Sh, S, S, D. Furdisuttiin jira jara torban furdifamu san jechuudha. X, V ni furdifna, A, Gh ni furdifna, F, Q ni furdifna, K, L, M, N, W, H, A, Y. Amma gaa jarri kitaaba katabe laam aliif qabu san fathaa irra kaayan jechuu. Isa amma akka jara biraatti dubbiftuu gabaabduudhaan dubbiftuu gabaabduu hangam takka yeroon isii dheeressan sakanduma takka jechuu. Haaya amma isa kan akka jaraatti wa ha la jennee bira kutuu hin dandeenyu jechuu. Maaliif isa kana fathaa sirra kaayaniitu dubbiftuu gabaabduu akkasuma ammallee dubbiftuu dheertuullee irra kaayan jechuu. Dubbiftuu dheertuun fathaadhaa ta fathaa harkiftuu alifi ganatti dhufuuf teenya insha Allah. Kana gaamma la hin jennuun laa jennaan jechuu. Maaf sakandii lama harkifnaa jechuu. Akkasitti haa hubannu insha Allah. Kana gaa bu'uura jechuu kuni fathaa qubee afaan arabaa takka qubee qaraatii qur'aanaa tana fathaa wajjiin akkama jenne kanatti dubbifamanii jechuu. Kanaaf jechuu kuma reefu jennetti imma ijumaan laalleetuma la ma na haa jennu malee abaluu abaluu akkasi abaluu abaluu akkasi abaluu abaluu akkasiin sun dubbiinuu dheeressitii jechuu xiqqoo. So kanaaf insha Allahu ta'ala akkasitti haa hubannu. Amma gaa bakka isaan kana fathaadhaan wal keessa laaqanii fathaadhaan leenjisa nuu kennanii jechuu. Peejiin itti aantu insha Allah. Haaya. Amma gaa أمثلة على حركة الفتح. ما قا فكي حركة فتحة قبدون هي من جتو. حركات مال جنة فتحة في كسرة في ضمان حركة جاء من جتو. أما حركاتنا تفتحة قفاتي أستي نبرسيسني جتو. هاي فكين همزان قا خنو خباسا يرو فتحة قبو خنا فكاتا جتو. أما همزو ما خنا الرأي جتسدي بارا جتسدي إذا ما يتي جتسدي سدي رانو في دن جتو. Kun hundinuu maali leenjisa jechuudha. Akka nuti gartee harfii tana kophaa isaanii aliif kophaa isaanii aliif jaamaa miti. Qubeen afaan arabaatu bara Oromoon nuti aliif jennaani. Aliif jennaan qubee afaan arabaa san itti feene jechuudha. Isii san kophaa isii barree, tamtu keessaa furdataa barree, tamtu qallataa barree, fathaa isii wajjin haala isiin fathaa qabduun barree. Amma gaa yeroo isiin amma huruufa biraatiin takka qubeewwan biraatiin fathaadha wal keessa seenan akkamitti dubbifamanii sanii barachuu deemna jechuudha. Haaya amma dura gaa jechaatti hamzaan gizee dhuftu kun akkana fakkaatti akkuma reefu jennetti kun walakkaa jechaatti maayii jechaatti kana fakkaatti akkasii amma gaa isaan maal godhanii jecha kana takka takkaan harfii tana takka takkaan kaayaniitti fathaa sirra kaayanii ammallee yoo walitti hidhaman maal fakkaataa akkasitti nu garsiisanii jechuudha. Amma fakkeenyaaf kophatti kun asitti takka takkaan katabanii gaa akhadha jenna jechuudha. Akhadha sakanduma takka takka qofa jechuudha. Akhadha hin jennu jechuudha. Tokko mallee keessaa dheeressinee tokkos hin gabaabsinu. Akhadha akkasiis hin jennu jechuudha. Waan gartee fataa qofa qabanii sakandii takka takka qofa dubbisna akhadha jenna. Kun hoggaa walitti hidhamees akkana kun kana fakkaate jechuudha. Akhadha haya san haa hubannu amma gaa qaraatumaan keessa gad deemnaa jechuudha insha Allah. Sa'ala, dara'a, basata. Isaan gaa takka takkaan kanis katabaniitu walitti hidhanii katabanii suma sani. Haye abada, kataba. Haya khataa hoo taraka. Amma asitti raa kana gaanii furdifna waan fathaa qabuuf jecha taraka, fataha, bahata. Haya ma khataati ani gaa kanarratti akeekus kajalaa ka walii hidhanitti akeekus jechirraa maayyii nuti dubbachuuf deemnu tokkumaa jechuu. Isaan kophattis nu katabaniitti walittis hidhanii nu garsiisan jechuu. Thalaba, mathala, bahatha. Haya jacala, sajada, ولج. أما حرفي هندافوق حرفين قبين ديدمي سديتن كن أسيتا كان موجو مثلا أنا كان قديمتي أسخي سهل لي ديدمي سنجت يسلل درتي كميت رفانية كميت جتا ولكتي أكملتي ختم أنا كم ريفو برنسانتي ما يرتي وأكمل جراتني خيسا ديدمي سنين وقرسي سنجتشو أكس فكاتني. هايا أما سمال برنا حرفين تكيدان جلقبي خنا فكاتي ولك خنا فكاتي ماي خنا فكاتي درسي دوراني خيسك أراني سنيس نقرسي ساتي أكملتي ملي ولدت هيني جنة سني جتشو ونرابرتشو جرو أما قرتي هيكا جتشوتا خنا ما أما دلقاتي نعمتي جتشو سواني سنبرتشو في ديمنا فان عربا برتشو ديمنا جتشو وننتي برتشو ديمنا ماني قراتي قرآناتي سريفتشو في ديمنا جتشو. هايا خحاتيس قاكنا حمد لحم فتح. هايا خ خلع بخع سلخ. قداليس دمع صدم فسد. هاي خذال هو ذكر كذب نبذ. خرأه رفع عرض عصر. زي زرع نزغ لمز. قسين هو سكن كسب عبس. عبس ينجنو يجو عبس سينين قراني يجو. هايا هاي خشين شفع كشف خمش كسي قراني يجو سير مال فردفنا خا كان فردفنا جچو. هايا خصاد هو خبا خبا جنوس كنو اسجرا ولدت خنو دابنيس اسجرا انا مغا خن مولين نو دابن سن اجي خين كبرتوف سنمران جرا جچو. إذا إنسان مخان خناتو يرى ولدته لمن كان فكاتا سنبرتشو جراجو. هاي خصاد صرع نصح نكص. أما ستي صاد خنا نفرد دفنا جچو. هايا خضاد هو ضرب خضر رفض. أما ستي نفرد دفنا ضاد نفرد دفنا را نفرد دفنا أكسم إنسان ما لم يفرد دفنا يجو. هيا خطاه طرح خطر وسط. أسيتما طافي را خنا فرد دفنا يجو. را مالي فرد دفنا فتحة وان قبدو فرد دفنا جنة. طا مالي فرد دفنا فرد سوق أمناين حرف تربان فرد فمسان الراهي. هايا ض ضعن نظر وعظ. كسي ضا خنا قالت نفرد دفنا يجو. خعين هو عقد فعل جمع. أسيتي مال فردفنا قاف فردفنا يجو. هيا خغين هو غرس شغل بلغ. أكسي سكندو ما تقف قفا. خفاه فقد نفع عطف. أسيتي مال فردفنا قافي في طاء فردفنا جتشو. هاي خقاف قصد سقط خلق. أسيتي صاد اسني فردفنا قاف اسني فردفنا صاد في قاف فردفنا جتشو. هاي كاف هو كتم سكب مسك. هيا قلم لمس خلف فصل. خميم مرج حمل حكم. هاي خنون هو نشأ منع وزن. خواو وقع عور. هاي خها هزم نهج ألها. قيات وهفه Haya yana'a asidduma jechuu. Harfiin kun hundinuu gaa dubbifne hanga gartee keessaa fufurdifne san malee qaqallatanii qara'amanii jechuudha. Gamoonni asirra qara'ane waan fathaa qofaa jechuu. Harfii fathaa qofaa bakka babareenye sirriitti jalqabbiin maal fakkaattii, walakkaan maal fakkaattii, maayyitti maal fakkaattii barannee jechuu. Amma asitti walumatti hidhaniiti nu barsiisan jechuu fathaadhaan. Adama, dara'a, darasa, dhara'a, ra'afa, razama. Haya razaqa, ra'asa, zara'a, radama, wa'ada, warada, wazana, rada'a, zarada. Haya amma asitti wanni nu barsiisan harfoowwan wal fafakkaatan jechuu. Harfoowwan wal fafakkaatanii nu barsiisan jechuu akka gargar baafannuuf. Haya hoggaa jennu yeroo gariitti walitti namarraa fakkaatanii ammoo gargar baafachuu qabna jechuu. Sun akka eenyuti fakkeenyaaf akka taa fi xaa jechuu. Hayyee taraka, xaraqa akkas jenna jechuu. Ta kaan ta kaan immoo xaa akkas. Akkuma amma dura hubannetti thalaba, salaba. Kaan arraba irratti gaa kaan arraba irratti miti jechuu. Thalaba, salaba. Haya dhara'a, zara'a. Haya hiikaan isaatis akkasumatti adda jechuu haa wal fakkaatu malee. Yooma lachuutu zara'a kanaanis zara'a yoo ka jennu taate zaayimaan dogongoraa jechuu. Akkasitti gargar baafachuu qabna jechuu. Haya sakata, saqata akkas kuni xaadhaan jechuu. Kuni qaafiin jechuu kaan kaafiini isaan diddiimeessan jechuu keessa harfi wal fakkaattu. Haya dara'a, daraba akkas. Satara, sata'a kuni xaani jechuu. Harfii fufurdifamtu san irraa jechuu xaan. Haya tharada, sarada. Laal kaan thaadhaani kaan siiniini jechuu. Katama, qatala. Kanama katala jechuun dandeenyu jechuu. Qaafiin jechuun nurra jira jechuu. Akka kanaatiin waliin fakkeessinu jechuu. Katama, qatala akkas jenna jechuu. Hasada, hasada. Jechootiin amma arginu kun hundinuu haa wal fakkaatan malee yoo gartee bakka isaan irraa baatu harfii hin dubbanne hiikaa addaata kannitiifi jechuu. Khaxara, khatama, carada, farada, zacama, ظلم. هايا طلب، ظلم، عبد، غسل، فتح، قصد. هيا كتب، لمس، مرج، مكر، نشر، وصل. أما ستة صادي في راس فرديس تنجر مالي في رانيس كفتحة قبدي في فرديس جتشو. هايا هلك، أسر، يدك. هيا أخذ، بتر، بعث، جهر، حدث، خبز. نفع، مسك، ربط، سبق، شطر، صفع، جعل، مسح، رصف. مسيني في صاد خناس غرغر بافنا جچو. هايا نبع، طرق، جمع، سحب، شغل، حسد، حرم، خسف، خدع. آية صدق، مضغ، وسق، معك، فرد، هدم. هيا أصد، برد، حكم، خطف، حفر، خشع، مزج، ذكر، رسب. هايا ضمر، بخع، ركل. أما أسخيسا ضاني فردفنه، خاني فردفنه، راني فردفنه. هايا فحص، خصف، صرع. أسخيسا مو صادي فردفنه جتشو. هايا عطس، فسد، نشأ، كتم، قرأ، فلق، لمع، مدح، نصر. هيا هبط، رتع، وصل، منح، خضد، نزغ. أما خنا قاعد حرفي لما الفكاتوتو والبر رفيتو سن أينو ضادي في دال غرغر بافتشو كم نيتشو خاض دا دال خاني فردي فما ضاد فردي فما دال نكالي فميتشو كم قرانا خاض دا خاض دا كسنيتشو نزغ كستي غاين الله كستي فردي فنا جتشو مالف حروف الاستعلاء حرفي فردي فمان الراهي جتشو. أما ستي كلمات للقراءة والإملاء جا ستي أما خنا قراتي في إملاء جتشونغا برسيسا نماف جئتي درسان تكابرتون تيسي خطب دي جتشو جتشو مجانين را خطب دي خنا خطبو سيدان دينيا جتشو جتشاس والإنجنيتي بريسو سيدان دينيا إن شاء الله. هايا نزل، نشر، خضد جتشوت مريفو سن رافوراني قا ستين ودد بسن جتشو غريساني منح، جرف، حسم، نبذ، بطح، نقض، حبس، حلف، نحر، خذل، ذهب، قتل. ماني قدان تيجا مالي هل في ولد له سوسما سنبرا نوتي بكي إسان الرابحن سن سني سكا غارتي جلدي من نايش إن شاء الله. هايا رسخ، رتق، فرض، وجب، محق، حمل، صرخ، نهج، ملأ، مكث. هايا شرح، رسم، رصد، نبع، غفر. هايا سونا ما جتشي tokko tokkoon gaa nu barsiisanii amma gaa jechee tokko ol godhan jechuu. Kun hundinuu maali leenjisa jechuu afaanumeef leenjisu jechuu asirratti. Kun hundinuu maali fathaa qofaanii qara'u jirra jechuu maan tana. Asitti gaa amma jechi asi jecha takka takkaan qaraane amma asi jecha lamaan dhufa sadiillee ni jira jechuu. Fakkeenyaaf hakama facadala hoggaa qaraanu akkasii qaraana. Haa fathaa, kaa fathaa, miim fathaa akkas hin jennu jechuu. Ni beena haraka fathaatu gubbaarra jira sakandii takka takka harkisuu qabna hakama jennaan jechuu. Hakama facadala akala ومضغ فهضم ظلم فضرب كستي بك فردي فموس فردي ساوف نيتو. هايا زرع وغرس فحصد. عبس وبصر. خلق فرزق. حضر وجلس معك. قرأ وكتب فنجح. قفز فوقع. Kun amma akkasitti leenjisa fathaatii jechuu, leenjisa fathaa jechootii, leenjisa fathaa achitti keessaa baane jechuu. Hanga gartee darsii biraatii walitti dachaanuu, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.